Hayyee, ililliin fidduuf santa akkami? Ililliin fidduuf ta maaliiti? Ta gammachuutii. Ililliin fidduuf ta maaliiti? Nama miidhame carqii ililliitiin dhufanii ilaalan moo? Waan akka biintoodhaa, waan akka maangoodhaa, waan akka jawaafaadhaa fidanii ilaalan moo ilillii fidanii ilaalan? Ati immaa hijaaba jirta ijaasan keessa Hijaba jira keessa hijaba jira. Garaan namaa kuni udaa namaa sanuu numa baadhataati. Amma Akkamitti sagalee waan akkanaa kana baadhachuu dadhabde sagalee firi? isaatu dhaga'uun fadhumma telefoona kana keessatti. Ayyee, ayyee. Ayyee. Ana mata jawaadeedha. Ilmaan Oromottis himadhee nama hedduutu tukkeessaanis na qunnamaa jira. Nurra guuttadhuutii isiin ifiifuu ala baatee ala jirtii, ifiifuu maqaa if balleessaa jirti, furmaatummaan sunuyi. Ati waan nuti siin jennu bira hin darbinii irraa dhaabbadhuu ilmaan Oromooti kanaan jee. Ililliidha eenyuuf? Eenyuuf ilillii harka qabattee dhufte? Ililliidha kimiyaadhaa kan ni ta'a. Furmaata eegeessi ilillii. Kimiyaan haadha namaatiiti. Yoo laaluu feete waan akka sharaabaa, waan akka asiiraa fiddee laalta malee ililliidhaan fiddee laalta moo gammachuudha dhuftee Ilillii gammachuu naa fida kaa. Fiduufi deemtaa hoo? Gammachuu tiyya naa fida kaa ilillii akkaanan ta'e. Hayyee. Sa firii maaluma hoo, firii firii nu qaanaysin kaa, karaa hundattuu rabbii sii musdaadhu, maali hoo, akkam nu godhuu deemta hoo? Yeroo muraasaan kanneef bilbila kan koo kaniin itti yaadee maallaqa kiyya baasee odoo isin naan bitin ifii bitadhees bilbilaan isii jecha darbeen ka biraa bitadhe. Ka biraa sanis akka waan gartee qunnamtii saatalaayitii sana isumaa wajjin qabanii bilbila sanis fuudhanii kannaniif. Eh? Seedaan waan qofa irratti gulbeedhaa miti, edaan addunyuma tana irratti humna guddoo qabdi. Oo isiin tunii bar nama laafaa miti akkaan sin jedhuuti micoon tuni nama jabaadhaati. Hayyee. Saniifuu atis of eegi mee madaan tee dhiibdee moo akkami jiraata? Alhamdulillahi rabbil alamin, amma daa tiyya tana sanirra hamtuun na yaachisaa jirtu sodaa ta'e tana ta ilma namaas, ilma namaa keessaafuu intala dhalaa sodaa ala muka gubbaa barmiila silaa bishaanii kaayatan gubbaa mana jettee keessa galaa jirti. Keessaafuu itti laffaatee birrii ifii fidatte kafalaa 500. Wayi siimaatii galgala tokko akkuma tasaa gartee miiga. Ayee. Anuma achi akkanatti mataa lafa kaa'aa bichi dhufee beektee kaa kazaana dhaqee maaltu maasii annaani. Tuubbuma bishaanii biqilchi sun hin dhiibu. Sumatti. Ni gaafadha. Anuman dhaqe qofa hin jiin. Bishaan eeguma inni baneen baraanis keessaa faanii keessatti qabee beektee. Dhaabbattee. Staa itti xiqqaate. Hayyee. Itti xiqqaate. Maatuma ajjeesu deemaa dhiibii lakkuraa fi dhiibuu kazaana mataadhaan ba'ee. Hayyee. Akkasitti dandamadhee narraa dhaabate. Garuu alhamdulillahi rabbil alamin, wanni akka tasaatti illee na afaanii bee hiikkanaan dhabdu. Maaliif hiikkanaan dhabne beeytaa? Dheengadda maaliin siin jee, ganama subii sa'aatii 12 ka'i, bishaan odoo harkaan hin tuqne odoo miilaan tuqxeen laalle keessatti if darbisiin hin jenne? Bishaan sun akkasumatti abbaa manaatiin alhamdulillah, yaa rabbii kiyya, yaa rabbii kiyya, akkanumatti illee ammaas jechuma kiyya irra naa guutii, furmaata tanaaf narraa dhoorgu. Sanii sunillee naa xiqqaattu bakka naa geessee jirti. Wanni niin akka dhaamsa obbolummaa takkatti sii dabarsu, namni namarra qabsaa'u tokko ifirra qabsaa'ee sibiila keessa if hin kaa'u. Lubbuu jirtu ifirra qabsaa'uudha manaa ibbaaftee. Lubbuun kee kiyyarra qaaliidha, ka kimiyaarra qaaliidha lubbuun teenya Chaayinaadhaa ta'e Jaabbaanii. Way yaada ilma namaa. Ah yaa garaa yaa garaa haa akkaan siin jeeti akkaan siin jeeti mee kimiyaatu si salaama waan reefuun siifin fideetteen sanis itti himiti itti dubbadhu. Ee hin agartu. Aboo hin duune niin jiraatiiti. Haa mana jaalatta isaa. Duba maalitti waan na feetee natti dirmachuu dhabda? Yoo ati khazzaanaa mitiiti boolla hamaamaa keessattuu na duraa baate arkuuf teessa. Ani niin beeka bakka ati galtu niin beeka khazzaana ati keessa teessu. Khazzaana waan bishaan hin qabne duduwwaa jirtu guutuu irra deemeen cafaqa gana haaraa kana keessa deemee amma miila kanaan naan deemne egguu miilli kun xiqqo naa fayye. Siif hin galtuu dhimma keessaniifin ala ganaa jira anin kuni. Maali zakkoon tun sitti kijibaara moo maali? Zakkoon natti kijibutti hin jiru zakkoon dhugaa natti himee isaan lubbuu tiyyaa'uu na baase bakka ati narraa dheessitetti bineensa duratti. Bakkaa koo dhaqee mee isa kana ati akkanatteeti hedduu takka narraa siniiti. Hayyee. Zaman kanaani gaddan danda'u mataan kunis hedduu takka na dhukkubaaraati dhugaa ani isiniifin ala galaa jira namaan isinirraa eegaa jira zaa 24 ulaa keessa dura taa'aa Duba duba guulaa dura teesse edoti ulaa dura teesse akkami furmaata inni seentee akkana qaama guutuu na laabsheessite. Dura sanis sanichi duratti ammaatu naan geeree san gaafa sanatti mana sanii bahii osoo sin jedhee sitti hojii kana dhufu diddee jedha deessee osoo kofaltuu naan argootee. Ani koflee qishnaa sitti hin goone firii dukkaanra dhaqee waa bitadhee zakkoonii fi firiin maali jiraniin hubadhaa je'ee isinirra ol maqe malee akkanuma deemaa hin dhayne mana. Akkaataa hojiin kuni duraanuu waan kana gadhiisaa irraa abboo muciyyoo tuni intaloon tuni muciyyoo dalagaa jirti. Hayyee tana hundaafuu ati gammachuu tiyya jirta moo maali jirta? Maaliif gammada siisheetiin gaddaa jira kalee akkaan itti boona garree maaliif na duraa bakka quban qabdu? Haa naayicha booyu jirta? Kalee siishee boona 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 har'aan kana afaaniin bitadhe beektee. Mee fidee. Akkamitti hin du'in ijee boo jira Akkaan karaa jeeti. jira agarta? Yoo zakkoo jecha boyte yoo kimiyaacha boyte maqaa keenya maa keessan godhin. Maqaa keessan moo? Maqaa keenya keessa gootee yaa zakkoo sumaa jechaan damee jettee maan booyin. Rabbii sun sodaadhu. Akkasin jedhanii beektaa yoo mataa kee deebi'ee nama du'e isaanii. Nama du'e na akka nama du'etti illee na laaltee yoo du'aa hin goote maal rakkoo qaba boochee. Du'aa'ii ka jiruufis ni godhan ka du'e bichii miti. Way ilma namaa way ilma namaa way ilma namaa. Ati kun nama jabaa saayiboo. Eh jabaan rabbi. Ati kun nama jabaati. Jabaan rabbi silaa nama jaban na beeyte. Ana bira teessee sodaan himattu. Finfinnee barra silaa jabadhillee si beekuu nan danda'ate. Ayee. Garuu gaatii telefoona shakkee kana shakkiin irraa qabaatii fi bakka hundatti mijoota isuma bilbilti akka kanaatti dubbiin arganne. Bar dhageessaa ati immoo furmaatee na jaalatteettaami. Isii moo? Na jaalatteettaa bar. Isii afaan isii miidhuu jettee garree maal eeggadda? Anumaa'uu lubbuu jahaniin qabu shan fixxee wanni takka naa dhiifteef jaalalatiyya. Jaalalatiyya dumaashiin jaartii hegereeti. Mataan hin dhukkubsin isin irraa ari'amu. Amma kottu Waliin nalaa deebiin numaan rakkoo qaba boo lubbuu teetu balleessu jirta ati yoo balleesse numaan wayyaa dhaawi. Kottu nalaalii siin jette jedhamu. Silaa isiirra qabsaa'uu baattee anarra qabsooyte immoo waan bareedaa dhaawi. Kottu nalaalii siin jette jedhamu. Ee. Ah. Awa kan jeetu. Amma kottu nalaali galgala baruu asiira fidi. Wara ilillii fi jinnii waan ja'aniin hin deemini. Sharaaba waan ja'an Miila hananaas sossoosuu hin danda'u miilina dhukkubaa Zayituna. atattamatti waa fidi nalaali. waan akka timaantim waan akka biintoodhaa waan waliin laaqamee dhiini namaa deebi'uun qabadhuuti. Koottu. Kottu galgala baruu siin eegu. Hundaa meeyyee ilillii diimtuu si haa gurraachamsu. Ilillii diimtuu kam goonoo? Ilillii faaya manaa yoo barbaannee fi magaalaa dheenee bitanna. Ililliin tallaa gammachuuti. Ee. Furmaatetti bilbila kiyya kanaa'uu amma booda yoo harkarra keesse sii fi isiinuu diina kiyya yookas taate. Nan aarsinii. Mee xiqqishumallee onnee yoo dhaban sombaan nama dudda jaanii xiqqishumallee aartee khazzaanuma san keessaa akkamitti kana naan jaattee yoo manatti deebitellee jeetiin siin jaabaran. Hin aaru, hin aaru. Sinji qaba namni aaru. Wallaahi sirraa hin kafaluu jiraata firii harkuuf teessa. Akkaan siin jeeti boru ganama guyyaan saftiidhaami. Boru ganama naa bilbili. Boru ganama naa bilbili. Anaatutu waan dhugaatii saniin bittuuf anaa si kanna. Dhukkee keessa galu jirtu san keessaa is kahii dhidhiqadhu. Anuu guyyaa 17 odoon bishaan fitti hin naqiniin dhageessee amma guyyaa 17 bishaan fitti hin naqineen. Maaliif jennaan madaa garaarraa sanii jechaan bishaan fitti naquu hin dandeenye. San hin jiru alhamdulillaahi arraan tana kunoo akka ajaa'ibaattiin shaa je'ee dhiqadhee galanni rabbiif haa ta'u guyyaanis jimmata. Hedduu takkaan sii gammade dhugaa tokko. Galatoomi. Fayyuu keetiin sarkidmi gaafiin kuni beektee yaala kanatti maali akkam jeesii mabarakaan jeesii muun beeku ani. Rifaatutu siin marsee arrama yaaddeetu anumaafuu gammannaan galatoomi. Yoon isin gammanne eenyu kan gammada yaa akhi. Baga nagaan fayyitee si jira akkasi gaarraa tana roobaatuu roobuu deemaa xiqqashoon ibsa. Hojii keessanitti tolchaatii. Yeellaayyee.